Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Dhaggeeffattoota kabajamtoota keenya kan dhiiraa kan dhalaa, akkam jirtu? Nagayaa, fayyaadha? Egaa waliin jennee booda mudannoo maraataa tokko kan baadiyyaarraa gara magaalaa deeme tokkoon isinii maatii mee obsaa fi kabajaan na dhaggeeffadha. Maraataan kun ni deeme, baadiyyaarraa deemee deemee guyyaa guutuu deemee magaalaa dhaqe jira. Magaalaa kana gizee dhaqu nama hedduu arge. Magaalaan tun guyyaa magaalaati. Guyyaa Isniinaa yookaan guyyaa Kamisaatiin si'a walleenuyi guyyaa magaalaatii nama hedduu. Alhamdulillahi Rabbil Aalamiin. Nama kana keessatti baduu isaaf shakke. Aboo, nama dira kana keessa yoon bade akkamii jee maraataan kun. Akkamiin ta'a, eenyuun na harkaa yoon bade jeetuma jaan. Milkataa fi godhuun qaba jee carqii takka fuudhee harka irratti if maree if hidhee magaalaa keessa seenee bakka san booda osuma deddeemuu dadhabee guyyaa deemaa oole. Gidaara tokko jala ciisee achumaan hirribni kuteen. Kana maraataan biraa tokko dhufee isa kana cinaa taa'ee harka isaarraa carqii inni ifitti hidhe san irraa hiikee harka isaarratti hidhatee bira ciise. Inni haa maraataan duraa san yeroo hirriibaa ka'u milikkata fi godhee ture. Milikkanni san isarra hin jiru, maraataa kaan irra jira. Maraataa kaan dhadhabeetuma lafaa kaasee, "Aboo, ani ati ana ta'uu beeke, ati ana ta'uu beeke, ani yoo eenyu?" jeen jala. Mudannoo bareedduudhaatii horaa bulaa deebana dagaaga, nagaya jiraadha, nagayaan tura, waan feetan harkadha. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Jirra, jirtu jelchaa awwadhiisa.